माली या लमा मले मालिनी ऐसती या लमा मले मालिनी या लमन यादो नोटी तो हुई इनका बुतरे बुसी डाफोल गाफा चु इनका मन थोड़े जरा नी इसानिस उस्ताद सुफियान फानिस योगुती यादे सानी इब्सतन गुसाने ती यादा वलजिजिरा निलेन अर्गिनेटी जरा sanii fitii kan faan immoo kaka'umsa godhatanii dhiphatanii olii gadi fiiganii buusii walitti qabuudhaaf yookiin immoo tumsa walitti qabuudhaaf baay'ee dhamahatii turanii har'a oduu gammachiisaa oduu dansaa dhageenye. Oduu dansaa nuti dhageenyes immoo raawwiidhaanis immoo kan mul'ate abbaan qabeenyaa dargaggeessa tahee qabeenya horatee sanas immoo babal'ifataatti jiru. Umuriidhaan baay'ee nurra hin jirre beekumsaa fi muuxannoodhaa fi qabeenyaan garuu nurra jiru. Ani baasii jiru marayyuu baasee nan yaalchisa. Harka ogeessaatii wajjin tahee wanta isa barbaachisu hundayyuu cinaa nan dhaabadha jedhaniitu nu quunnamanii nutis immoo simannee dhugaa nutti fakkaataan turre. Erga dhugaa ta'uusaa mirkaneeffannee booddee tun dhugimmachuufne olii gadi burraaqaa turre akka jabbiidhaa kottee siniin jechuu barbaanna. Yooni dubbii dheeraa gabaabsee asitti xumuri gaariitti fakkaata. Yooni si jala fixee jiraadde masii fi itti kaanne dhiifamanaa gootu abbaan qabeenyichaa inni akka tahee qabeenyi isaan qabanii fi oomishi isaan qaban maal akka tahe immoo isinuu ni ibsitu ulfaadha. Itti fufumoo itti fuftamas. Itti fufitti gaata. Itti fufa kan sirraaf itti dabale. Nayyee akkuma beekamu obsaan waan baay'ee jedhee jira. Nuti uummata bal'aa uummata kabajamaan kuni abbootii qabeenya hin dhabne qabeenya hin dhabne qabeenya otoo hin dhabin abbaa qabeenya otoo hin dhabin maal dhabneet yeroo hunda rakkinni keenya waltajjiitti ba'ee uummata bal'aa bira gaa rakkinni keenya lallabamaa rakkoon jabaa keenya akkamitti waltajjiitti ba'a jennee xiqqoobnee kuun obsinee kuun dhoksinee rakkina meeqas dabarsinee kan gargaaramuu qabu hundi otoo hin gargaaramin meeqas dhabne kan jiru immoo rabbiif haa galatu amma Oromoon mataa walitti qabachaa jira yoo jenne baay'ee nama naasisu. Abbootiin qabeenyaa Oromoo hedduun rakkataa Oromoo bira dhaabbachuu irratti yeroo hedduu rakkoo ni mudata ture. Nama tokko yookiin nama lama namni tokko yoo argame tokkichuma sana namni dhibbis namni soddomnis tokkichuma sana gaafata. Rakkoon akkasii suni yeroo hedduu dhibbaa irratti godhamaa turus agaarraa rakkoon namoota jajjaboo keenyarra ga'uu hin hafne. Guyyaa har'aa akkuma obsaan jedhee abbaan qabeenyaa Bishaan Gold artistii keenya qabsaa Zarihuun Wadaajoof qarshii miliyoona 1.5 laachuudhaan dabalataan baasii yaalaa isaa biyya alaatitti yaalamu jalqaba haga dhumaatitti ani cinaan dhaabbadha. Otoon ani jiru jabaan keenya hin rakkatu jechuun aantummaa isaa saba kanaaf qabu jabaa keenyaaf qabu nuuf mirkaneessee jira. Namoonni asirratti argamtan kana dabalatee har'a Nasriin nu biraan jiru maammeenis namoonni hedduun jiraachuu dhiisuu malanii namni hedduun irratti hirmaatee karaa adda addaatiin gumaacha gochaa turtanii kabaja isaaf qabdan kabaja nuuf qabdan agarsiisaa turtanii. Baay'ee isinitti gammannee jirra. Baay'ee isinitti boonnee jirra. Har'a immoo karaa nuti hin eegneen abbaan qabeenyaa kuni dhufe dhimmi Zarihuun Wadaajoo dhimma Oromoo maraate dhimmi Oromoo maraammoo dhimma koote jechuudhaan baasii yaala isaaf barbaachisu guutuu kabar gochuudhaaf waadaa galee mistiraachoo kana qabannee isiniif dhufne waan hafe masiin dabaltu. Dura kanaaf harka dhaa isin hundi keessanu. Ajabachaba! Aslii ajabachaba! Goldi jedhan barreessaa nutti keessanoo pilis. Goldi chaalenjii kana fudhaa ta'u goldi qofa jedhaa ta'u barreessa.
galatoomu waan baay'ee jechuun an danda'a beektu keessatti waa'ee aartii fi waa'ee abbootii qabeenyaa kanaanii an akka kiyyaatitti fuula kadhatu isaan biratti jechuun ofii kiyya guyyaa tokko nama ofii kiyyaaf jedhee guyyaa tokko abbaa qabeenyaa waa gaafadhee hin beeku ragaa boosaanu garuu nama rakkateef immoo maaloo gargaari jedhee nama baay'ee waliin qunnamsiisa. Namoonni baay'een yaada gaarii qabu kun kennee dhoksa kun immoo waa xiqqoo kennee akka beekamu barbaada. So namoota adda addaa jira jechaadha warrumti qabeenya qaban kun immoo mooromutu dhaga'uun barbaadu. Akkaataan itti qabeenya horatanis akkaataa garaagaraati. Waa'ee Buruuk haa ta'uuf Buruuk dargaggeessa baay'ee. Abbaa qabeenyaa dargaggeessaadha. Reefu gara biizinasiitti dhufee jechuun koo waggaa dheeraa waggaa 20-30 nama biizinasii keessa turee miti. Baay'ee nama hubataadha. Waan Buruuk godhe haa ta'uuf kana dura uummata naannoo jalduu dhalataa naannoo jalduuti. Daandii hojjatee jira. Hojii hawaasummaa baay'ees hojjateeti jira. Namoota baay'ees gargaaree jira. Ana fakkeenyaaf hawwii. Ilfinash qannoo gaafa eebbisiistu bishaan nu kennee jira. Sagantaawwan eebba kitaabaa irratti bishaan ijoolleef kenne yoon jedheen nu kennaa ture. Har'a immoo yaa waamicha keenya karaa adda addaatiin rakkannee karaa tiiktookiitiin walitti qabnu kana laalee ofiisaatiin kaka'umsa ofiisaatiin maallaqa kana nu kenne. Maallaqni kun nuuf waa guddaadha. Hamilee guddaadha. Maallaqni kun ka jalqabaa miliyoona 1.5 yoo nu kennu. Just baasii akka qabdii akka waan ittiin socho'aati biyya alaa deemaati erga jalqabdanii booda waan hanqatu waan hundaan hin jira waan jedheef rakkoo keessaa cinqii keessaa nu baase. Kanaaf uummanni Oromoo bal'aan nama kanaan waa galateeffatu bakka deeme maratti ambaasaaddara bishaan isaa haa ta'u jechuun barbaada. Egaa Buruuk bishaan gooldi qofa otoo hin taane warshaa lallaafaa. Biyya keessatti jiran egaa akkas hin beektani kookaa peepsii fi miriindaa malee hin jiru sunuu biyya alaati dhufaa amma garuu oomisha lallaafaa illee jalqabuuf akka jiru gurra nuun gahee ture dhugaa dubbachuuf taanaan bishaan gold ana caala namni beeksise hin jiru jalqaba irratti innis ragaa naa bahee jira ofsaa duratti baay'ee beeksisaan ture gaafa kaafaa'oon ofiisii isaa banatu guyyaa jalqaba bishaan nu kennee ture. Buruuk abbaa qabeenyaa dargaggeessa cimaa boruufillee abdannu nama guddaa nama jabaadha rabbi isaaf haa kennu jechuun barbaada galateeffachuun barbaada maqaa uummata oromootiin zarii hundiif godhatoo hin taane uummata miliyoona 60 jennee jiru kana bakka bu'ee rakkoo keessaa nu baase abbootiin qabeenyaa isa caalan baay'eetu jira muuxannoodhaan isa caalan umriitiin isa caalan baay'eetu jira garuu dursee birmatee waan nu. Boqachiisee fi irra irratti isaaf haa kennu haa galatoomu galgalli isaa haa tolu horii bulii bal'adhu ammallee qabaadhu jennaani kanaaf bishaan gold malee namni oromoo ta'ee bishaan biraa yoo dhuge akka waliin lolle isiniin jechuun barbaada kanaaf abbootiin qabeenyaa bishaan warshaa bishaanii qaban baay'eetu jira faabrikaa gurguddaa biyya. Biyya alaatti qaban baay'eetu jira garuu nun dhaqqabne nun geenye kan nu gahe Buruuk addunyaati abboo addunyaa waliin gahe urgaayi jechuun barbaada jira keenya. Tole tole galatoomu ulfaadhu itti waa jedhiiti gara keessummoota keenya damee gara tamsaasa keenya kallattii damee kaayyootti dabarra. Egaa masiin waan baay'ee jettee jirti. Arra ba'a guddaan hunda keenyarraa wuni salphate jedheetiin yaadaa fuulli keenya ni hima. Keessattuu masiin gaafuma qabeenyaa kana abbootii qabeenyaa yeroo dubbistu yeroo baay'ee guyyaa tokko biran taa'ee jira namni wayitii bilbiltee namicha maqaan dhoofnu eenyu dhukkube immoo jedhe. Jumla jalaa kaasanii eenyu dhukkube immoo sadarkaa jedhamuun irra geesse. Wanti yeroo gargaarsa kana nama adda addaatiif sababa garaagaraatiin namoota adda addaatiif kan isin beektan nama muraasa dheengaddallee dubbaddeen ture nama muraasa isin beektanii
kan isin hin beekne kan ummata biratti baay'ee hin beekamne garuu aarsaa hedduu kan kaffalan yeroo isaan rakkatan yeroo isaan dhukkubsatan otoo miidiyaatti hin baasin karaa naannawaadhaan abbootii qabeenyaa waliin gahuudhaan abbootiin qabeenyaa akka gargaaran gochaati turte. Noo goobanaa lubbuudhaan mana sana keessa jiraachuus baatu. Yoo xiqqaatee xiqqaatee har'a ilmaan isaa mana kiraa keessa hin naanna'an gaaddisa argatanii jiran haati manaa fi ilmaan isaa gaaddisa argatanii jiran. Zariin wadaajoof manni jireenyaa bitamee jira. Kanaan alas baay'eetu jira baay'ee dubbachuun hin danda'ama garuu sana har'a hin tarreessinu dargaggoo buruk addunyaa baay'ee galatoomii. Kan Oromoo bira darbii kan addunyaa ta'e jennaan akkuma maqaa keeti. Dhugaa baay'een gammade hin eegne ture. Sababni isaa wanti akkanaa hin baramne abbaa qabeenyaa tokkicha yeroo dheeradhaaf aartii Oromoo biratti aartistiidhaaf akkana godhe kan jedhamu obbo Dinquu Dayyaasaati yeroo dheeradhaaf Oromoo yoo rakkate isumatti iyyaa Oromoo yoo rakkate isumatti iyyaa. Dhumarratti kaa haala inni keessa jiru ammas ni beektanii ammallee karaa adda addaatiin tumsa gochaati akka ture quba qabna. Kanaaf baay'ee gammannee jirra. Namoonni hamileen keessan ajaa'iba ture. Hin eegne tiiktookiidhaan anaan wal dabarsiistanii isinii wal baree fuula kana kallattiin akkanatti walitti dubbannee hin beeknu baay'een keenya. Namoota akkanaa qaqqaalii kanaan wal dabarsiiseen asii. Hamilee uummataan argee baay'ee namni jireenyi keessan hundi isiniif guutee miti rabbi isiniif haa guutu jireenya keessan dhiistaniit dhimma artistii keenya jabaa kanaa dhimma keessan godhattanii baay'ee carraaqaati turtanii tumsa guuchaa turtanii. Obsaa Abdiisaa immoo namicha kanaa abbaa qabeenyaa kanaa maagneetii keetiin harkistee. Gara keenyatti fiddee dhufuu keetiifis baay'ee galatoomii jenna. Baay'ee. Ulfaadhaa baay'ee galatoomaa baay'ee gammannee jira. Zariin wadaajoof waan jabaa inni fayyee waan jabaa sadarkaa guddaarra ga'ee arguu barbaanna. Yoo tarii Ismaa'iil fuullee kan jiru ta'ee Ismaa'iil galchinee akka galate uummata galateeffatu gochuu dandeenya. Namoonni cinaadhaa tumsa gochuu barbaadan tumsi keessan yoomiyyuu irraa hin citinii waa'een yaala isaa garuu abbaa argatee jira. Isinis itti abbaadhaa. Abbaa keessan cinaa dhaabbattanii tumsitanii hamilee kee itti hortanii dhugaa har'a masiini fi obsaan wajjiniin bira turre Zariin dheengadda agarree Zariin fuula isaa har'a agarree tasuma waliin argu. Baay'ee gammadaadha. Otoo namaa danda'amee namuma rakkinni fuula balleessite hunda akkasitti gammachiisaniin jedhe. Nama baay'ee nama jabaa keenya hedduu rakkinni fuula balleessite. Otoo homaan dhabiin otoo nama hin dhabiin otoo biyya hin dhabiin akka nama biyya hin dhabne akka nama homaan akka nama biyya hin qabne akka nama homaan qabne akka nama hin qabne ta'an. Zariin wadaajootirraa. Gammachuun irraa arge sun anaaf badhaasa addaati. Dabalatee otoo kennaan kun hin dhufin kan inni jedhu fuula isaarraa kan gammachuu agarra kan inni jedhu hamilee isin itti hortaniin hamilee isin jajjabeessitaniin dheengaddasiif jirra jettaniin. Kanaaf jabaa keenya bira dhaabbachuun haa baramu. Abbootiin qabeenyaa biraas. Jabaa akka kanaa fakkeenya haa godhatamu. Uummata miliyoona 60 ol qabdanii uummata kana of biratti qabaattanii eenyumaa hin sodaatinaa. Uummanni keessan hoogganaa keessanii. Uummanni keessan nama isaaf amanamu nama isaaf ooleef nama amanamu nama isaaf ooleef nama dhaabbatu eenyufu wabiidha uummanni Oromoo. Abbaa qabeenyaa tokko qofaa miti kan qabnu. Uummata keenya haala keessa jiran, uummanni Wallaggaa haala keessa jiran baay'een keenya ni beekna. Waa'ee abbaa qabeenyaa
abbaan qabeenya akkanatti hirmaate waan jedhamu dhagaatii hin jiru. Namootuma afaan isaaniitti irraa hir'isanii, nyaata isaanii guyyaatti irraa hir'isanii gargaarsa godhan malee abbootiin qabeenyaa abaluu hirmaate kan jedhamu dhagar. Dhaabbanni maqaa Oromootiin dhaabbate kumaatamni jiru uummata keenya cinaa waggaa dhaabbatu nagarre. Kanaaf uummata keenya ayyaafannu, walaa ayyaafannu. Oromoon immoo nama akkanatti isa cinaa dhaabbate kana abbaa qabeenyaa isaa haa godhu. Qabeenya isaa tajaajila isaan kennan fayyadamuudhaan addunyaatti haa beeksisu. Bishaan golde ani har'a gargaarsa godheedhaafi miti. Dhugaa dubbachuudhaaf taanan yeroo baay'ee filannoo kooti. Namicha kana abbaa qabeenyaa kana dura hin beeku. Har'a ijaan isaa arge. Garuu bishaan kun jalqabaa qabee filannoo koo ture. Yeroo jalqaba oomishamuu jalqabee. Kanaaf waan gaariin beeksisa baay'een barbaadu. Ani beeksisa hojjechaatiin jiru amma. Waan uummata Oromoof gooteef, zariiwwan ifii miti waan uummata Oromoof gooteef maqaa uummata Oromootiin galatoomii jechuun hin barbaada. Gara keessummoota keenyaatti haa dabarru. Asirratti waa jedhu otoo waan jedhiin dura. Yeroo gabaabaatti immoo bishaan kana beeksisa isaa akka hojjetu abdii guddaan qaba. Baala goofaree fi atis baala reedi. Waan gaariin beeksisan barbaadu. Inni ofii isaatiif of beeksisa dhugaa. Bishaan kana inni beeksisee osoo hin taane. Kana booda bishaan gold of course beeksisa isaan barbaachisu. Hundi keessanuu karaa sooshaal miidiyaa keessaniin ambaasaadara bishaan gold akka taatan abdii guddaan qaba. Akkuma isiniin jedhe Birukii abbaa qabeenyaa dargaggeessa jajjabeessuu qabna. Waanuma fe'ee yoo ta'u jabeessuu qabna. Oromoon karaa kamiinuu taanaan qabeenya horachuu qaba. Nama akkasaa kanammoo galateeffachuu jajjabeessuu qabna. Yeroo hundas immoo egaa nama tokkotti yeroo hundaa waa'ee keessatti warra biyya keessa jirru warrumaa wal fakkaataatu gargaara. Yoo rakkoon dhufu nama wal fakkaataatu har'as ji'a har'as nama wal fakkaataatu gargaara. Waaqnis rabbis namnis kan jaalatu waan qabnurraa yoo hirreedha. Itti ka tokkicha maammee gashi beetin profaayilii jijjiirra dhe dhufa. Maammee kam? Maammee pirezidaantii. Maammad bin Aljeeziraa. Maammee pirezidaantiinis jira. Maammad bin Aljeeziraa nu gashiiti. Pirezidaantiinis. Yeroo soddoma irra deebi'aa barreessaa jedhu mucaan fireeshidha. Aizu. Ajaba baay'ee tokko. Nasra Oromoo gursum galchite. Nasra. Wayyee Meesiko. Akkam nagaya. Nagaya akkam jirtan hundi keessan. Baarii Musammaa. Akkam Mahammad. Maayikii Oroo. Akkam nagaya. Nagaa fayyaa akkam. Maal jechuun barbaade? Asirratti maal jechuun barbaade? Namoonni karaa adda addaatiin waldaan. Namoonni karaa adda addaatiin waadaa nu galan jiran itti hiikaa warriin kennan. Ismaa'ilis dhufee jira. Ani ni hin baa'in galchitaanii akka. Zariiwwanis gammachuusaa haala keessa jiru. Har'a fakkeenyaaf dhiqatee jira. Guyyaa sadii kalee dhiqata. Baay'ee ulfaataadha. Nama dhukkubee ture har'a dhugaa dubbachuuf hin dhukkubee garuu hin dhoobsee. Gammachuun sun immoo hamilee kenneefi. So maal jechuun barbaade warreen waadaa galan egaa waan tokko tufaanii deebi'anii narraa bannee miti ooradii waan keessiiti bahe jechaadha waan waadaa seene suni. Kanaaf warri waadaa nu galtan karaa kanaanis Mubaarik Faantis Aslii fi akkasumas. Eenyu na waamtu kan bira. Warra engadda mana isaaniitti karaa tiktookiitiin maallaqa walitti qabne isaan hundinuu maallaqa. Aslii Mubaarik Naasir. Ees hundi keessanu maallaqa waadaa galame sanaa irra deebitanii mucaan qeerroon sunillee waan rejistar godhe. Ijoolleen wajjin turan sunniin irra deebiinii warreen sanneen qunnamuutiin waan walitti qabame sana otoo beekne gaariidha. Maaliif torbee dhufurraa kaasee amma nuti amma karaa ittiin doolaara argannu karaa ittiin
wali nama waliin deemu nama kalee kennu qopheessinee akka deemee yaallamu goona waan ta'eef jechaadha. Kanaaf kanarratti akka nu yaaddan warri waadaa galtan waadaa keessanii egaatii nu kenna. Abbaan qabeenyaa kun yaalchisus isin oolredi waan waadaa galtan sana hiisinaa jechuun barbaada. Ofiin deemaa hundi keessan baay'ee galatoomaa. Maskii baay'ee galatoomii, Mansuur baay'ee galatoomii, Pirezidaanti Maammee baay'ee galatoomii. Hundi keessan warri ispeeshaalii karaa kanaan akka dhufnu gootan guddaa galatoomaa jennaani. Warra kaanitti dabalatee meebi ani bahee Ismaa'iil galchuu ni dandeessa. Ismaa'iil lakkoofsa tokko tuqi. Annan deebi'a. Inni Zariiwunis waa jedhuuti annin deebi'a itti qaama. Hin wayyu? Yaayyee. Nyaati hin bahin otoo akka dhiifamu wajjin. Namni tokko namni nu bahu jiraate. Irraa kenniifiti ishaaseen. Ati warri kaayiroo waliin baay'anne anaan baay'ee dhaqa. Warri kaayiroo waliin baay'anne anaan baay'ee deebi'a. Lakkii. Ataale. Doktor Turi. Miwuti irra jirta Nasraa. Nasraa miwuti gootee jirta kaafadhuuti nutti haasa'e. Yaa okey nama jajjabina jiru san galchaa isin wajjin jiraanii bakka inni deebi'as nu jalaan ta'a. Ayyee galatoon. Ayya. Ismaa'iil tokko tokko mee lakkoofsa tokko irra deddeebitu. Yeroo 30 eri. Hin galcha. Ismaa'iil. Ismaa'iil Kaliil. Ismaa'iil Abbaaraayyaa. Abbaaraayyaa si tuqee jiran. Arra gammachuu qabna dhugaa. Fuulatti ba'a amma Zariiwun arguudhaaf jirtanii. Jabaa keenya. Ismaa'iil. Doktor Aslii makiin fuulatti ba'aatii. Ismaa'iil. Ismaa'iil. Oomishi. Nagaa ooltanii. Nagaa ooltanii. Biyyoo rabbiin. Namni isa akka nu jalaan deemnu. Dhagaamnaan xiqqoo irra dhiqataa waan oliif xiqqoo dadhabees jira. Walumaa kana ilaalu malee buluu jennaan maa seenidha. Olaantu itti kenne. Olaantu gammachuu itti waraasaa. Wanti dhagaama yaa dubbattu. Waa warraa faati warraa tokko maam jiree? Tole. Zariiwun akkam akkam? Harka nutti raasi. Abbiyyoo koo akkam akkam? Aizoo aizoo si dhaqqabe Oromooni. Nagaadha. Jirra. Lakkii ala nafsaan natti deebite. Wayyoo gooftaa koo. Gaaddisa Oromoo jalatti aduun nama gubdu yartuun nama nubdu. Waan yaadina argaa jiraata. Waan ani otaa bahee immoo macaafaddeen reefu midhaan naa ga'uuf deema. Galatoomaa yaa ijoollee koo. Galanni isiniif haa ta'u galanni keessan hin dhufu. Waan kana yaadu keessaniif galatoomaa. Bakka ni yaadnetti naga qabdanii galatooma. Galatooma tisa izo waaqayyo umrii keessa yaadha. Fayyitee si galateeffatu arguu barbaadna. Waaqni si fayyisee uummata kee gammachiisu Zariiwun keenya fayyisee yoo hin jedha. Rabbi si haa fayyisa. Oromoo si fayyifachuuf halkanii guyyaa rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa fayyisu abbaa keenya. Gammachuu walitti nu adeemsu inshaallah. Ameen. Mubee waa jedhatis. Mubee. Mubaari. Olaantuun hin jirtu. Bibilaa itti seenina.
ولانت نجرتو مبارك نجرتي كاي من دكا مبارك رت دوره مو ما تدوره زاريون مبارك رت دوره مي تنغاما تغليكو تنغاما فيديو ده نسبيا فيديو دوبسي ايش ايش فيديو اسمعي زاريون دوبسي انجرا ما ربي سيابيسو سبحان الله قدس موريس سوجين جرا اتي بومبو تبايي دا بومريكي غوتو واي كينيا تي في تاباتوتي كناف غلطوما رويتن نوغا نسال فدين غلطوما كنجدمو نينتون دين اسين كارو سبا ارتستو تا اورومو يچوري كهي كان كبو فد كناف اسين غلطوما karo magana no kentaniyu wolno kunamne kasitol kunamne walargine yechu genavi isintu galatoma isininje labuka banu jirkama kenya bata jirra jirma kedekama kenya banne khanaf isin galatoma isininje malenu angara ko tingalata malgo ni galata barbanna sagale tane no isintu wa gudda ojete isintu umri ke sankenne wakatu kanum betanu akatu kanum betanu lubbu ke sangeni tani biya sana ke sati ummada ke sani nu ifsagale ta tu tani isin galatoma isini jara teriun ke nya rabbi sha bayisu fayi faya ke tinu debi wa yechetu narka bade mafsira galatoma wonna ni nikam beramo abba kabenya kana undikenyayu ratigala gwamna enu beksa beksa sambar bachu garu akka nijabatu akka warikani le isalani malujete yerani namagari jajabe famuka ba galatomi yoda gajrates yoketarate video wala ba mirekes sichi simo video jenela pake nabi galatomi sena kindagatu ba guddandura bukte saati ku saati rakisa saati ba ye rakisa da mannu jara bukha jara bakamega wahidut jara saati kana jesanu ka kabuge thi galatomi hubata ko jenna gold bisharun tuten nu iftiga kenya akka iga kenya tiralle namni anoromo de jedu oromon golden jabe fadda kesani numati debi echuda numab debi kanaf wana kasi kana jabe surati abboti kabenya wari wana kasi faya dartani rab sitanu wana kasi tim biranu da badanu jajabesa wari facebook ikab danus midalu makabdan ratti gold etan search ogotan world water siniba erati dalaga galatomi jerani nigal ke pangu ko namakana ti fakenya te wari kali simona mo te dubenna undike saniyu dabaredan wana kasi kana walil kabuda wan ijab kabo kasi sabarra ulfuda sinin jada atta bamba chagal me raya raya bamba chagal ani tiko wachage wede no wachage sanjira raya nagalu raya agalu gai aye olant ni saaz uptu i raya Blanco. Ustaz aquí en el afcorsa de Oponuta. ¿Está en la postura de la renda? Está en Iriada, by the way. Iriada, o link upsa, en Sena, but Irani, en Gaddamo, así. ¿La cosa de la renda? Man, si me echó un barbade, Yeroba, y Ira, ima duba dubartin cimtu tujira jada waka sama takara ni sas fada chudan desu olantu na barra kofa miti hiriyat jala kapso ti wabayo di
tanirani had almaniti yero dukubsat yero hidamus wal ma turte ara gamta dadati daga hame ajuma tamsa had tenis qabsoftu timtuda qabso romo kana kesetina marsa gudda kafaleda wartoni oromo hati warano ho nuhon yero go yero da hulle dande se bayi agaduma walin turte isa kana yachada hati warra ali birra nama biyi alati baye site umpin sagas go fantaste ke wartota namo te ku badrani baye baye mute sapsa gudara to ndegatina sinje chubar bale ni wari dikra kunama dagatu nafi استاذ رايان النحني لبكوسه تكون ابرستا استاذ يو جراتن يا او سان جراتو باغا سان فنتيمو ولانتو نوا سوفتو جراك نافتي اسماعيل وي نافتا كريس ان اما ان غاما بلبل الرام فغادن اتي اولانتون ادوبتو وانيت دغامي ادوبتو ورمودن دام سيو قبات وان جتون رايان انجران جراني راني غلچا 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 وان جتات راني فيني ويت فوفا نتوركي كباي انا تي فكات اسماعيل اي غانو مدك يا قالب غاري او ان اللي اكما بيتاني ككيتن جوله ما غالا متي باديا دانو تنانو باديا تبشان هارو لغا كنفا دوينا دكتورين دكتورين بشام ميايا كرنجارا تاني مالاي اللي غرا نياتا ummani kena warri amma gara finfinnet tigaltan gara tiktok facebook tigaltan kunnini youtube tigaltan kun jollen kena argite warri takka ka gab alatani ti badia hin argin kunnin water gold ba ingrezanya batam kaban ngegir no zido kolfin ingrezan bay tarisa water gold hi kun tisatu batam kaban ngegir no la oromo migaba uhano yechu bishan dabate bishan oromo oromia kesa kain oromo tin omishame video kana share gora abba kabenya sambiranga yero doktori ogare mitor barata ingile fawaye bishan usaye senegale to kana vi umanni keje chura this is water gold from oromia in oromo boys undi kesa nori magara atudan akan guya kurano kesan bishan kaaba bareddu irraha ilmu oromootin oomishame haa ta'uun aamsa doktoriiti jechuudha maalif kana booda bishaan daabaa yeroo dhuudan dhukkuba akka garaa kaasaa utaalloo quufa mormaa hambeebaa waan garagaraa irraa bilisa taatan jechuudha kana booda mana yaalaa doktor naafiyaan faallee naahoon faallee anallee na rakkiftanii jechuudha amma obboleessi keenna kuni eenyuyyata maqaan isaa buruka dunya amma buruka dunya nutiyu ummata oromo qofontane nu wara doftoro tatu nu gargarejo mali falkani guya garakaza da mareda nacini na dukuba jetani nuti duftani bizi nu gotan so intabu ala halakum jetaramni ufe ganno goda kana fayya ke sani filannon ke san gold water hatau bishan dahaba jechura mahika in beitani himale salam irat wal fitan amma lolli adunya ta dafan ka oso adunyan wan kan dagete bishan dahaba yero damni mormatti gonatamu kubatti gonatamu yero mushiro lama wal fudu damni wan bitamun dabame arte dan wal fuda mukara ilmi oromo bishan workin o mi jechu gold water jechu ndazano male sin ingrezanya kana beider koroko oromo kana jaba ofin jabe fanetto gize worri ke sar tamara idir ingere sin dalara utal tari la fitani asan so ganafi filanno ilman oromo amma boda mishan daba hatau kana fi yoroba e wanti aboti kabenya ken
bada sa ta wujaba sa ta wujaba ken nama ken jabe fadda mana nyata nama ken na irra mana ufata nama ken na irra mana dugati nama ken na irra waan fayyadamtan bitta gurgurti oromon ufi walitta bitu ufi walirra ha gurguru wanti nu jenno fi kanavi sinigale kanavi ti fayyad namni ke bakka kabittu yero kabittu si fayyada amma boda oromon soodare minaamin jechuun isa kun soodare bira darbe soodare qaamanti kataani jahaba jechuudha bishaan warqiitiin dhuguu bira tare sadarkaa ittiin dhiqatu ture ka'uuf deema waan ta'eefi jabaadha bakka jirtan hundaa keessattuu daldaltoonni warreen suuqii garagaraa qabdan manni nyaataa garagaraa hundi keessan yeroo fidattan bishaan gooldi kana fidannoo keessan haa ta'u murteessaadha uummata bira ga'uuf isin jechuudha aadmaa gootanii isuma yoo gurgurtan wootar gizee jettee isiniin buhaa gizee jettee warra lollaa isin jettee abbaan kun namni keenya kadaada kana bara dhuguun isin yoo lallaan yoo ta'uu fi baate gondar adeemu jechuudha warri waa gurgurtanillee jechuudha kanuma isin jira akka dooftorii keessaa nama isin jecha waggaa deemu torban nyaa dhudhugu jiree lafa'ee tokkotti dhaabbataa jiru fayyaa keessaniif qorinnatti keessaniif ani xeeninnatii keessaniif fitadheera ulfaadu galatoomi doktorii dhaamsaa jaa'ee baa dabarsitee bira etiikaa birraa gammadii ka vijinantiiti birraa viidiyoon kootti meeroo tokko ayyee egaa akkam akkam nagaa jirtu akkam fayyaa nagaa masi nagaami nagaa galata waaqa akkam birra jirta fayyaa fayyaa galanni isaa yaa abbaa kenna yaa no ani as jira so waan obbo Zarina like abbaa kenna jechuun haala ammaa kanaan arguun baay'ee xiqqoo baay'ee nama ulfaata baay'ee nama isaa Zarinuun qofallee osoo hin taane Nohoo Gobanaa Alii birraa artistoonni Oromoo carraan isaanii dhumni isaa ummata Oromootiif gatii hunda kaffalanii dhumarratti qaama isaaniillee dhabanii akkana rakkatanii arguun isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Jechuun Nohoo Gobanaa irraa jalqabee Alii birraa irraa jalqabee Usmaayyoo Muusaa irraa jalqabee namoota seenaa Oromoo keessatti gatii guddaa kaffalan hunda dhuma irratti haala kanaan arguun baay'ee nama gaddisiisa. So namni abbaan qabeenyaa waan inni godhe kanaaf baay'ee galateeffata. Garuu waan nama ajaa'ibu kaampaaniin Itoophiyaa keessa jiru keessaa kaampaanii dhugaatii ta'ee kaampaanii warshaa garaagaraa ta'ee uummata kanarraa jiraata uummata kanaan miiliyoonarra ta'ee jiraata. Garuu namoota akka kanaa anamma Zarinuun haala kanaan bakka kana arguun baay'ee nama ulfaata baay'ee nama cinqaa. Maybe namoonni baay'een warri jenereeshinii ammaa waa'ee Zarinuun maal akka ta'e sirrii hubachuu dhabuu danda'anii Zarinuun Wadaajoo jechuun jenereeshinii isaa keessatti goota homaa foon dhaabanne har'a dhukkubni isa qabeetiin siree irratti akka kanatti isa hambisee har'a immoo nu akka mataa ol qabannee deemnuuf har'a akka nu sadarkaa amma jirru kana irra geennuuf nama gatii kaffalee kun bakka hundatti waan Oromoo ta'eera. Har'a garuu Zarinuun Wadaajoo Ameerikaa dhaqee biyya meeqa naanna'aa deemaa ture. So uummata keennattu haganan geenye moo jechuun yeroo tokko tokko baay'ee waan kanallee gaafachuu qabna nu. Haga yoomii akkanumatti yeroo hundaa artistoonni keenya gaafa isaan dhukkubsatanii gaafa isaan hamilee dhabanii gaafa isaan humna dhabanii siree irra qofan qofa maqaa isaanii kaafna moo akkaataan artistoonni keenya ittiin diroomuu danda'an maali? Uummata keenya irraa hoo maaltu eeggama? Nu asuma irra fakkeenyaaf jechuun aartii kanatu gatii hin qabne moo uummata keenyatu nutu uummata kanniiniif hin taane moo maali inni kun amma gaafiidha baay'ee. Qabeenya Oromiyaatiitu isaaniif hanqate moo nutu waliif hanqate moo maaliif yeroo hundaa dhumne artistii keenya akkana ta'a? Aayinoo naa gala artistoonni keenya qabeenya horachuuf yookiin immoo giiftiidhaan doolaara 1560 walitti qabuu danda'a. Garuu namni keenya gaafa waan dhuka qabu waan akkanaa kan waan akkasiin argitu. Nullee yeroo tokko tokko ofiis soobuun illee nu barbaachisu. Namni abbaan bishaanii kun wanti inni godhe gahaadha. Waan guddaadhaa hin galateeffanne.